Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya torban dabre sagantaa waa'ee waraabbii fiilima Handaarii Jaamuu ilaalchisuudhaan sagantaan isiniif dhiyeessine ni yaadamti. Kutaa lammaffaadhaa tan har'aatis qabannee dhiyaanneeti jirra. Turtiin teessan wajjin haa taatu jenna. Fiilimaa fi diraamaa wanti adda godhu yoon fi jiraate diraamaan baay'inaan waltajjii irratti kan hoogganamu yeroon fi ta'u fiilimni immoo hawaasa keessa gad seenuudhaan daandii irratti manneenii fi iddoolee garaagaraatti akkaataa ittiin hojjetamutu jira. Waltajjiin ala hawaasa keessatti yeroon fi hojjettu rakkoon garaagaraa si mudachuu ni malti. Yeroon fi kaameeraadhaan fiilim hojjettutti konkolaataan si dhufuun isaa hin oolu. Yeroo kana hojii ati hojjechuudha jirtu kana addaan dhaabdeeti konkolaataa dabarsuu ni malta. Osoo ammaas hojii irra jirtu sagaleen namootaa kan garaagaraa si jeequun isaanii hin oolu. Kanumaanuu yeroo takka nurraa usaa sagalee teessan nurraa xiqqeessaa jetteeti kaameeraa kee addaan dhaabdee isaan kadhachuun keetti aanti. Jarjaraan waraabeessaa gaafa ciniin akkuma jaamutti jarjaraan tokko tokko immoo darbamee dhufee kaameeraa fuuldura kasii dhaabbatus numa jira. Yeroo kanaas hojiitii addaan dhaabuun keen oolu. Qualify? No. Cut. Kaasaawun Alamuutii Jaama ogeessa kaameeraadhaati. Hojii fiilimaa gaggeessaa osoo fi jiruutiin isa harkadhe. Fiilima akkamitti hojjetanii hojiin fiilimaa tunoo nama darratti moo akkamiin jeeni? አዎ ፊልም አድካሚ ነገር ነው። በጣም አድካሚ ነው። እኔ እንጃ እንግዲህ መግለጽ አይቻልም የአድካሚነቱን ጉዳይ። ግን ለሙያው በጣም ኢንተረስት ካለ እየተዝናናህ የምትሰራው ስራ ማለት ፊልም ማለት ነው። በቃ እየሳቅ እየተደሰትክ የዛኑ ያክልም ደግሞ እየተቆጣህም እየተበሳጨህም የምትሰራው ስራ ነው። ምክንያቱም ፊልም ስትሰራ ወይ ከአንድ ሰው ወይ ከሁለት ሰው ጋር የምትሰራው ነገር አይደለም። Hojiin fiilimaa hedduu dadhabsiiftuudha, hedduu darartuudhaas. Garuu jaalala hojii yoon fi qabaatte ittiin bashannanaa, ittiin bohaaraa hojii gaggeessuu dandeessu jee. ስለዚህ ምንድነው ኢንጆይም እያረክበት እየተደሰትክበት የዛኑ ያክል ደግሞ እየተከፋህበትም እየደከምክበትም የምትሰራው ስራ ነው። የዛኑ ያክልም ደግሞ እየተቆጣህም እየተበሳጨህም የምትሰራው ስራ ነው። Hojii aartii keessaafuu tan fiilimaa keessatti walitti aaruutu jira, walitti mufachuutu jira. Garuu hojiitu walitti nama fidaati hundaa'uu danda'uudhaan amala nama garaagaraa liqimsuudhaan hojii miidhagduu takka hojjechuun ni danda'ama. Kanumaanuu hojiin teetis dhumtee iskiriin irratti yeroo ni baate hawaasni ittiin gammadeeti atis gammachuu honga hin qabne kan ittiin argattu hijee. Hojjettoonni fiilima Handaarii Jaamuu kana hojjechaadhaa jiran abbaa kaameeraa yookaan kaameeraaman kan sagaleetii fi ifaadhaa dabalee hojiidhaaf cacaa kan jiran yeroo nuuf ta'an isaan kun amman duraas industirii fiilima Itoophiyaa guddisuudhaaf fiilima afaan Tigriffaadhaa opereeshin kan jedhamu kan daqiiqaa 15 fi kan afaan Amaariffaadhaa 8 hojjetaniiti irratti hirmaatanii waraabaniiti turan. Isaan keessaa Laalumbee, Miziyochuu, Aneeroobikaa, ኢማንዳ አራቱ ሻማዎች fi kan kana fakkaatan keessatti argaman. እንግዲህ እስካሁን ድረስ በአጠቃላይ እንግዲህ አሁን ከዚህኛው ፊልም ጋር ወደ 8 ይጠጋል። በሌሎች ቋንቋዎች ከተሰሩ ፊልሞች እንግዲህ ያው ብዙ ጊዜ አማርኛ ነው የተለመደው እኛ ሀገር። በትግርኛ ቋንቋ ከተሰራ ውስጥ የ15 ደቂቃ ኦፕሬሽን የተሰኘውን ፊልም ሰርቻለሁ። ያው እንግዲህ ወደ ኦሮምኛ ስንመጣ አሁን ሃንደር የተባለውን ፊልም እየሰራው ነው። ከዛ ባሻገር በአማርኛ ከተሰሩት ፊልሞች ውስጥ እንደነ ላሎምቤ፣ ሚዜዎቹ፣ ናሮቢካ፣ ኤማንዳ፣ አራቱ ሻማዎች እና የመሳሰሉትን ፊልሞች ሰርቻለሁ። Filima yeroo fi hojjettan maaliif argama tokko yeroo jaarraa hamma 7 ta'u maaliif irra deddeebitanii waraabdan? Yeroo dira kana irra deddeebinii suuraa fudhachuun maaliif barbaachisa? Maaliif faayidaan isaatiin jeeni? እንደ እንትንህ ነው ማለት ምርጫዎች ያስፈልገዋል። ፊልም ስትሰራ ምርጫዎች ያስፈልገዋል። ምክንያቱም እየሰራህ ያለው በአንድ ካሜራ እስከሆነ ድረስ የተለያዩ አንግሎችን መውሰድ መቻል አለብህ። የተለያዩ አንግሎችን ስትወስድ ያው 3 4 ጊዜ የምትወስድባቸው አጋጣሚዎች ይኖራሉ። ከዛ ባሻገር ደግሞ አክተሮች ጋር አንዳንድ ስህተቶች ይፈጠራሉ። ዲያሎግ ሊሳሳቱ ይችላሉ። አንዳንዴ ደግሞ የመሳቅም ነገር አለ። ያን ስታስበው ያው ደጋግመ መስራቱ ግድ ነው ለምርጫ እንትን ስለሚልህ ስለሚረዳ። Filima yeroon fi hojjettu filannoon si barbaachiftu suuraa kallattiilee garaagaraatiin fudhachuutu sirraa eegama. Maaliif yoo jette kan hojjechaa jirtuun kaameeraa tokko qofa hanga ta'etti haala kanaan hojjechuudha qabda. Artistoonnis yookaan taatoonnis dogongora tokko tokko uumuu waan danda'anii fi haalli hoflaatis waan jiruuf kana to'achuudhaaf kallattii garaagaraatiin fudhachaati irra deddeebitee yoonii fi waraabbatte filima miidheessuu ni dandeessaa jedhan. Filimni hundinuu akkanumatti kan hojjetamu. Kaameeraa garaagaraatiin yoo fudhatte rakkoon qulqullina suuraatii fi sagaleedha yeroo gulaaltu waan si mudataniif hedduu rakkisaadha jee. Yeroo ammaan tana industiriin filimaa biyya teenyatti heddummachaati jiran. Filima afaan Amaariffaadhaa kan afaan Tigriffaadhaatii fi kan afaan Oromiffaadhaatiin hojjetamaati jiran. Hojii tana daran cimsanii galmaan geessuudhaaf maaltu eegaman jeeni. ትግርኛውም ተሰርቷል። ትግርኛው እንደውም የተሻለ ነገር ነው እያየን የነበረው። ምክንያቱም ሙሴ የሚባል ፊልም የተሰራ ነው በትግል አንፃር የነበረ ፊልም ማለት ነውና ኦሮምኛውም ሌሎችም ፊልም ሰሪዎች ባለሀብቶች ምናምን የኦሮምኛውን ፊልም ለማሳደግ የራሳቸውን የሆነ አስተዋጽኦና ጥረት ቢያደርጉ የተሻለ ጥሩ የሆኑ የኦሮምኛ ፊልሞች መስራት ይቻላል ብዬ አስባለሁ። Guddina filima tokkootiif hirmaannaan hawaasaa barbaachisaa ta'uu fi deeggarsa abbootii qabeenyaatii fi ispoonseraatiin filimni hojjetamee deebi'ee gara hawaasaa gahuudhaaf hedduu laafaadha. Yoo kana hin taane garuu hedduudha nama rakkisa jee. Guddina roga aartii afaan Oromootiin jiru kanaa fi aartii tana guddisuudhaaf laffaatii garagaraatu jira. Akkasumattillee hojii tana hojjettee gara hawaasaa dhiyeessuudhaaf bu'aa bahii adda addaa dabarsuun kee hin oolu. Barreessaan tokko barruu takka barreessee gara hawaasaa dhiyeessuudhaaf hedduu ittiin laffa'ee bahii garagaraa ittiin baasuun isaa waa hin oolamneef yeroonii fi namni isarraa bitu dhabame immoo dhukkubbiin mataa isa qabdeeti aartii waan jaanii mataarraa naanneeffatee akka ittiin darbuutu jira. Wallisaan tokkos ittiin rakkamee sirba tokko yerooniif baasu yeroo hawaasni kooppiidhaan isa dararanis if booda akka deebi'u isa gooti. Hojiin filimaatis bu'aa bahii garaagaraatii fi wareegama garagaraa tan barbaadu ta'uu isiitiin hojjetamtee gara hawaasaa dhufuudhaaf hedduudha nama rakkiti. Kabajamtoota daawwattoota keenya televizyiina dirree dhawaatii kan hordofaa jirtan. Torbaan dabre waa'ee hojjetiinsa fiilima Handaarii Ijaamuu isiniif dhiyeessuun keenya ni yaadatama. Har'as kutaa itti aantu kan isiniif dhiyeessuudhaaf qophiirra jiru jechuudha. Asitti magaalaa dirree dhawaarraa shamarran lama kan irratti hirmaatan wajjin marii goona. Isaan wajjin turtii goona. Turtii gaarii jenna. Waa'ee fiilimaa irraa wanni naasoo fedhu fiilimni hedduu bareedaadha fiilimni isaa. Fiilmiin Handaarii ani iskiriptiin isaa yeroo duranaa kennamu haalaan hin gammade. Gammachuun tiyya adda qabaachuu dhabdeenuma jechuun ani ammaan dura diraamaalee gaggabaabaa hojjechuun ture. Diraamaaleen gaggabaabaa ani hojjedhu TV dirree keessatti ayyaana sababa gochuudhaan. Eegas immoo diraamaa dheeraa meen kaaraaktar ta'uudhaan hojjedheetiin jira. Diraamaa sana eegaan hojjedhe booda ji'a sadii eegaan taa'e kun dhufuunsaa hedduu na gammachiise. Diraamicha dheeraa allalliin mukaan san eegaan taphadhe booda inni deemee uummata kanatti himee informii godhee jechuudha. Dirree dhawaa keessa warri taalantii addaa qabu ni jiran jee maqaa kiyya kenneef kunis dhufee na hirmaachise jechuudha. Fiilima kana keessa kaniin ta'ee hojjedhu barattuu kaampaasii mana barumsaa yuunivarsiitii Alamayaa keessa barattuudha. Kaaraaktarii naa kenname ani jechuun taa'ee bahachuu kiyyaaf na hedduu na gammachiise jechuun kaaraaktara jechuun eenyummaa kee kan itti si ibsu yeroo taphattu nama adda addaa taatee taphachuu jechuudha. Saniifuu ani kaaraaktarri isaa hedduu naa ta'e taphachuutti hin jira. Liinaa Nuureetiin jedhama. Tole Liinaa, amma dura diraamaalee hojjechuudhaan kan beekamtu jechuudha. Amma immoo gara fiilimaa seentee jirta. Akkamii fiilima haala akkamiin harkattanii eenyu taatee bakka eenyu buutee hojjechaa jirta? Jechuun haala fiilimni kunis fiilima handaarii gubbaarratti yaani akka bika biqiltuu bu'eeti beektaa hojjechaa kan hin jiru. Haala maqaa fiilima owaadha jechuun gama kiyyaan kan naa. Gabaabumatti biqiltuu nama akkamii? Jechuun biqiltuu jechuun nama barattoota kaampaasa Haramayaa keessatti jechuudha. Barachaa osoo jirtu akkamitti akka ala baatu. Sani ammallee rakkoon akkamii akka isii mudatu jechuudha. Kan bakka butee garsiisaa jirtu jechuudha fuula duraaf jechuudha. Mee artistoota garaagaraa kan magaalaa Dirree Dhawaa keessa jiran jira. Isaan hoo eenyu fa'aadha kan fiilima kana hirmaatan? Artistoota Dirree Dhawaadhaa kanneen fiilima kana bahachuu ni qabanii bahachuu ni danda'anii kan jedhanii fi akkasumas dura dursuudhaaf fiilimni kun hoggaaniif dhufu na bira kan dhufe an fiilima kana ilaaluudhaan bakka akkanaa abaluun taphachuu ni danda'a bakka akkasiitis akka abaluun taphachuu ni danda'a jee ijoollee teenya artistoota Dirree Dhawaadhaa isaan san filuudhaan isaanis mee ijoolleen tun dandeettii isaan qaban laaluu qabnaa jedhanii iskiriptii kennanii fi iskiriptii san guyyaa 2 keessa dubbisanii garsiisan dandeettii isaanii hoggaasan ijoollee san keessaa filatanii abaluun bakka akkanaa nu taphachuu ni danda'a jechuudhaan artistii Mustariyaa Ahmadii fi akkasumas Nagaash Tsaggaayedha Liinaa Nuureedhaatii fi akkasumas obbo Tufaa Alishoo jennaan maqaa isaa inninis keessatti hirmaachuudhaan warreen dandeettii qaban kanneen birootis keessatti hirmaatanii jiran lujuumaa tan jaamtus isiinis diraamaa waada joorra haadha ta'uudhaan taphatte isiinis kan irratti hirmaattee fi ijoollee Dirreedhaa hedduudhaatu irratti hirmaate jechuudha. Isaanis ijoollee Dirreedhaa habuu akka laafaatiin kan harkatanis kan isaanis iskiriptiin itti kenname yeroo muraasa keessatti iskiriptii san qo'atanii osoo isaan hin rakkifne jechuudha galmaan kan ga'aniif eega ijoolleenis warra galmaan nama geessu ta'uu harkan booda waraabbii kaameraadha jalqabanii jechuudha. Hanga ammaa mee fiilimni sadarkaa maal irratti argama? Fiilimni sadarkaa dhumarraatti argama amma. Hedduu hojjennee jirra biyyattiin itti hojjennus asumaa fi ati Haramayaadha. Hedduu bareedaadha fiilimni isaa. Dhumiinsa isaa ani milkaa'inaan akka bareeduun abdii qaba bareedaadha. Akkuma hanga ammaa jechaadha jirutti egaa miidhagina fiilimaatii fi hojjetamiinsa fiilimaatiif nama lamaatu barbaachisa. Kan dura kan fiilima waa'ee fiilima yookaan waa'ee seenaa waan sanii kan barreessu barreessaan barbaachisaadha. Kanaan alatti immoo daayirektarri fiilima fiilimaaf abbaa fiilimaati jedhama. Laata isaanoo maal jedhan barreessaa irraa hin jalqabaa maqaa isaa nu himuudhaan marii teenya jalqabna turtii gaarii jenna. Maqaa kee naamta? Maqaan kiyya Zainii Kadir jedhama. Hojii kee? Hojiin koo barreessaadha. Akkamii barruun yeroo barreeffamtu hedduu nama rakkiti? Asirratti yaa'u aartii uummata Oromoo guddisuudhaan waan kakka'eef fakkeenyaaf akka waliigala biyyattiitti akkas jedhee karaa kootiin kakka'uudhaaf kan hin barreesse. Kana yeroo hin barreessu jira gaa wannoonni barreessaan wanti mummudatan jechuudha. Kana immoo gara uummataatti baasuudhaaf bu'aa bayii adda addaati kan itti adeemtu. Bu'aa bayii kana hunda isaa baanniiti hangasiitti kan dhufuu danda'e jechuudha. Akkamii akkaataan ittiin barreessan barruu barreessuun hedduu nama rakkiti. Yeroo meeqa keessa barreessitee waan biraa ta'u barreessuudhaaf yaada qabda moo kan barreessitee jira moo? Kan barreesse kan biraa jira. Kan dhumarra barreeffames kanadha. Fiilima iskiriptii afaan Oromoo kana jechuudha. Yeroon kana barreessu yeroo barreessitu yeroo hundamaa inni teeknika adda addaa barbaada. Fakkeenyaaf ishuu si barbaachisa. Ishuu kanarratti fakkeenyaaf uumama. Uumamaan kan ka'e uumama yoo hin taane maa inni lafatti dhaqee bakka duwwaa ta'uu ni argama. Uumamaan kan ka'edha kan hin barreessuu dandeesse. Yeroo kana barreessitu uumamaan teeknikoota kana uumamumaan kan itti hojjetu jira. Isa diippilii keessa gadi galteeti kan barreessuu qabdu bakka waca hin qabne halkan fayyee yeroo barreessaa ture jechuudha. Qarqaarsa si barbaachisa. Gara caalaa barreeffama jechuun waan sammuu waan ta'eef asitti bakka kanatti kan kana barbaachisa achitti immoo kana barbaachisa jetteetiyyuu kan itti uumtee bakka konsantireeshin taate bakka tasgabbii qabu teesseeti kan itti barreessitu. Kana kana hundaa keessa dabarreeti. Daayirektara fiilima kanaatiin ammoo hojii tana hojjechuudhaaf maaltu isin kakaase? Hanga ammaatoo hojiin teessanoo maalirra geessee jirtiin jeeni maqaa isaanii ibsuudhaan jalqaban. Maqaan koo Zannabaa Warquun jedhama. Daayirektara fiilmiiti. Sana cina immoo gaazexeessaadha. Fiilmii kana yeroo hedduu ani yeroo hedduu gaazexeessummaan hin dabarse. Fiilmii kana garuu kan akkas hojjechuuf na kakaase fiilmiin afaan Oromoo hanga har'aatti kanuma bu'aa buuse jechuudha gama piroodakshinii isaatiinis gama taatonnis cimanii hojjetame hanga kana kan guddatee jira kan jedhamu waan hin jirreef waan sana guddisuudhaaf aartiin afaan Oromoo aartii saba biraa booddeetti hafaa waan jiruuf sana guddisuu qabnaa ni ogummaa sana qabnaa maaf hin guddisnu kan jedhuudhaan kan ka'e barreessaan iskiriptii barreessee baatee jira. Ani immoo ogummaa sana waan hin qabuuf walitti qindoofnee waan kana gadi buunee namoota illee gargaarsa akka nuu godhan olii gadi fiignee kaanillee abdii kan kuchisiisus gidduutti waan jiruuf isallee dandeenyee bu'aa bahii guddaadha kan darbine jechuudha. Fiilmii afaan Oromoo tasa akka hin dalagamne jechuun namoonni waan sana nutti abdatanii hojjennee jijjiirama finna aartii sana guddisna jennee waan abdii nutti hin goneef waan sana nun qarqaarre kaanillee fiixaan baasuuf bu'aa bahii sana hunda darbine amma gara waraabbiitti seenneerraa jechuudha kan nu qarqaaree akkaataa as dhufnee bakka hojjennu sanattis namoonni haala nu mijeessanii hojiitti gallee jirra jechuudha. Yeroo ammaa kanas waraabbiinsaa hedduu deemeera. Yeroo xiqqoo keessatti uummatatti gadi buusna kan jedhu karoorri keenya jechuudha. Fiilima hojjechuudhaaf bu'aa bahii garaagaraatu jira. Isaan kunis fiilima afaan Oromoo kan handaarii jaamu kana hojjechuudhaaf wanta isaan mudatee kan if booda isaan deebisuu danda'u hedduun kan isaan mudate taatus hundaa'u to'achaadhaati if jala kaanii irra deemuudhaan haala ittiin dabarsaniitu jira. Maal maaltu isin mudate jennaan haa teessu garaa haa nyaattu coraa jaaniiti irra dabran. Qualify. No. Cut. Rakkoon garaagaraa gaa hojjetamiinsa fiilimaa kana jidduutti isin mudachuun isaa hin ooltuuti. Tanaafis argama tokko waraabuudhaaf sa'a 4 fi hamma sa'a 5 fudhachuu qofa osoo hin taane irra dabree kan caalu. Hojii fiilimaa tana keessatti wanti nama ajaa'ibsiiftu hanga ati ififattu takkatti irra deddeebisuudhaan akkaataa ittiin si waraabaniitu jira. Yeroo takka haasawaa keetii fi fuula kee qofa si waraabuudhaan yeroo takka immoo nama ittiin hojiin haasawaa jirtu fuula isaa qofa fudhachuudhaan yeroo takkaas ammoo isin lamaanuu bakka takkatti fudhachuudhaan jechuma isin jechaadhaa turtan san irra deddeebi'aa akkaataa ittiin siin janii irratti si deddeebisaniitu jira. Nagash Tsaggaayedhaatiin laata haala hojjetamiinsa fiilimaa kana ilaalchisuudhaan maal jettan jeeni dhuunfaadhaan yaaboo hiinaan jee. Yaaboo fiilimni haaluma kanaan yoo kan hojjetamu taate bareedaa ta'us badaa tolaa ta'us gaarii hojiin isaa baay'ee cimtuu ta'uu isaa hubachuu kiyyaarraan kan ka'e amma booda yaada tokkollee hin kennuunaan jechuudhaan akkaan seeqona godhee jira. ቆልፈው እንዴ? ኖ ከት Filima Handaarii jedhamu kana keessatti artistootan ammaan dura diraamaalee garaagaraatiin isaan beenu tan duraan obsituu turte Liinaan biqiltuu ta'uudhaan kan duraan barsiisa Abdii ture Sharmaarkiin kookan ta'uudhaan haati Abdii ammoo Mustariyaan kookeetii ta'uudhaan filima Handaariitiin dhufanii jiran. Nagaash Tsaggaayidhaa kan ispoortii ammoo maaliyaa isaa ofirraa baaseetii obbo Biyyaa tahee dhufee jira. Laata hojiilee isaan nu garsiisuu deeman kanaa fi namoota isaan bakka bu'anii hojjechaadhaa jiran filima kana yeroonii fi daawwannu isaaniif laata bikka kam keenyaa fi. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya torban dabre sagantaa waa'ee waraabbii fiilima Handaarii jedhamu ilaalchisuudhaan sagantaan isiniif dhiyeessine ni yaadamti. Kutaa tan har'aatis qabannee dhiyaanneeti jirra. Turtiin teessan wajjin haa taatu jenna. Filimni yookaan diraamaan gocha hundi keenya taanaan dhooysaadhaan goonu kana kan dirree baasee hawaasa biraan gahuudhaan hojii mana deeraa daawwitiidhaan nu garsiisu. Hojiin aartiidha afaan, aadaa, eenyummaadhaa fi maalummaa saba tokkoo cimsuudhaan alatti dandeettii taatootaa cimsuudhaan kabaja addaa si gumaachuu ni dandeessi. Faallaan ammoo nama hamaa fakkaattee yoonii fi hojjattee hammeenyaati hojjechaadhaa turte san dhugaattiin fakkaachuudhaan kan daandii irratti si eeggatee si arrabsu kan si dha'uu fi kan si kabalu jidduu harki sitti laatamu bashbashi. Artist Mustariyaadhaan ammoo yeroonii fi nama garaagaraa bakka bu'uudhaan diraamaa hojjettu wanti hoo hawaasa keessaa si mudate hanga ammaa ni jira hin jeeni haala isii mudatee akkanatti gadduudhaan ibsiti. Hedduu inni na gaddisiisee yoo jiraate hubannoo qabaachuu dhabuu magaalaa keenya keessa ni mul'ata. Hubannoo dhabuu jechuun fiilmni yookaanis afaan diraamaa adda addaa jechuun hedduudha. Keenya kun waan duubatti hafe jecha namoonni hedduu warra diraamaa ammaan dura hojjetee galmaan gahee hanganatti barsiisee hin jiru. Hundi dhiisee karaarraa maqee nuti immoo wareegama hedduu kafalleetti as geenye. Rakkina hedduu dabarsinee as geenye hawaasni wanni beekuu dadhabee xiqqashoo maal seete namoonni tokko tokko wanni isaaniif galuu jija maal seete karaktara rakkinaa jira. Yeroo hundumaa karaktara koomeedii isaan kofalchiisuu yeroo hundumaa karaktara ammas akka isaan fedhanitti nama hin gaddisiisne qofa akka taphattu fedhan. Kana jechuun wanta akkatti dubbiin taatee jiraachuu jechuun ifajjeessu jechuudha. Nuti ammaan dura hojjennu akka bulchiinsaatti akka biiroo quunnamtii nu daleessutti sagantaa ayyaanaa qofa kan daleen jidduutti fiilima sana hojjennu yeroo duraa karakterri naa kenname karaktera haadha Abdii ture. Haadha Abdii ta'uun kiyyaanii humaan irraa ni hir'isne jechuun haadha Abdii nama ta'u bikka san nama bu'ee taphatu dhabne magaalaa Diree Dhawaa tana keessa nama barbaannee barbaannee kanneen namittiin takka laaltee ani iskiriptiin dubbisuun hin jette hin danda'u. Namittiin takka isiif galee iskiriptii dubbistee miira dhabuu jechuun amantaa akka nama rakkisan hin jette. Garuu osoo ogummaa qabaattee rakkattu ture osoo immoo waan kanaaf jaalala qabaattee rakkattu ture. Waan kanaaf eegaan jaalala qabaadhee barreessaan ogguun harke mi'aati yaalii godhee naan jedhe. Yaalii godhee taphadhee naaf bahee jira. Naaf bareede jechuudha. Achi booda amma gaafa sanitti an nama guddaa nama ibaadaa nama quraanaa wajji gargar hin baane ture. Gaafasitti isaan rifachiisee amma deebi'ee faakii hagguun taphadhu rakkina addaan na uumuu jira namni. Yeroo sanitti hawaasni si yaalatanii turani amma maal? Ani hedduun gadda. Ani hawaasa dirree dhawaa hawaasa dirree dhawaa hedduun jaaladha. Ani dirree dhawaa keessa jiraadhee waan akkanaa hojjechuu kiyyaaf dhalattuu dirree dhawaa keessaafuu dubartii ta'uu kiyyaaf hedduu na gammachiisa. Keessumattuu afaan keenya guddisuudhaaf artii afaan Oromoo guddisuu jechuun na biratti waan guddaadha. Amma hawaasni waan irraa eegamu diraamaa jechaan gabaabumatti maal jechuudha? Diraamaa jechuun yookaan fiilmii jechuun waan namni addunyaa irratti dhokatee godhaa jiru ifatti baasee namatti garsiisu jechuudha. Namni san ammoo waa'ee isaa achi keessatti arguu danda'e jechuudha. Kana jechuun daawwitii mataa keetitti eegguuf laalte fuula kee eegguuf laalte daawwititti daawwitiin huuba sirra jiru si garsiisti misa. Bikka kana sirraan bareennee siin jetti si garsiisti ati bikka san ni tolfatte jechuudha. Saniifuu namoonni akkanaa ni jiranii keessatti if laalaaf ni mijaawaa fi akkana baratan yaada joof hojjenne ani faakii haayigaan ta'e booda karaa keessa dabaruun dadhabe. Keessaafuu karaa gaarii kanatti kadhakaa darbu jetta. Kana arrabsu ani maal jeetiin siima. Shishaadha haadha shishaan shishaan dhalle shishaan biyya arabaatu hojjetee fidemi. Garuu dalagaadhaaf hojjedhe ammaan dura waa'een shishaa dalagaan kaaraktara shishaa qabu nan qunnamneef malee min taphadha ture. Garuu ammaaf ani wanni ni jiru namoonni gargari yoo if gorsee barnoota irraa harkatee jiraate nuti kanaas nu cinquu dide gaarii amma fiilima kanarrattis an kaaraktara naa kan eegguun taphadhu sodaachaatiin taphachuu jira. Maaliif yooni fi na cinqanii kana arrabsan ta'e hawwii taphachuudhaaf qabame jechuu bara. Barsiisuun fadhaan ijoollee naa gadi dhalootaafis waa hedduu dabarsuun fadha. Yoo nu arrabsine gaariidhaan jaan hawaasni dirree dhawaa ammallee haa galatoomu jaalatameen na arrabsan jechuun wanni niin an ja'ullee guuta akka takka yaa shisha yaa jima naa jiraadhu ittee dubbatti jaanii ijoolleen xixiqqoon na dubaa dubbatti. Kuni maal calaqqisa? Wanni niin an jee sammuu namaa keessa jiraate nama barsiisee seef godhatanii jiraachuunsaa waanumaan an dalage naa himan saniifuu an namni dirree dhawaa na arrabseeti miti akka kariimaan naafateen irra deemu homaan aaru maaliif biyya tiyyaa keessa dalagee keessa guddadhee keessa dalagee jira hawaasni dirree dhawaa ifuma hasirreessu kanneen dogoggora godhan saniif keenyumaa numa gorfanne jechuudha. Hawaasni dirree dhawaa gama takkatti sanis dirree dhawaa waan hin dhaladhee jiru jecha namni takka takka narraa isin gammada namni takka takka ammoo bakka jiraamti waan akkana akkamitti dalaydaa osoo warri kasan akkana jiru akkamitti amma fakkeenyaaf bika ummaan tiyyanii duutee jiru san haalaan bakka namni guddaan na ceeqaa jira. Ummaati akkamii ajjeestan an jaan yoo isin hin jiraanne dhugaadha namni fokas wanni itti godhu akkasitti duutee jaan gina osoo isin jiru hin jirtu akkas zaaniiti kana homachaa jiran. Gama takkaanis bikkaan deemutti obsituu bunnaa beetii daleetu san jaanii harkana laachaa jiran beektaa. Gama takkaan ani bakka akkana na beekuun isaaniitu ani bikka san obsituudha malee liinaa miti. Si galee kanuma bichaadha bakka rakkinni kana mudate malee bikka biroo. Yeroo ammaa mee fiilmni hojjechaa jirtanoo sadarkaa akkamiirratti kan argamu akka dhuunfaadhaatti fiilma kana akkamitti kan laaltu guddina aartii Oromootu jira aartiin Oromootu haram deemaa jiru. Amma namni takka waan takka godhuudhaaf xiqqeenya irraa yoo ka'e malee gisee takkatti namni kun guddaadha jettee guddatee jettee murteessitu. Yoo immoo booddee isaa laalte eessarraa akka dhufe xiqqeenya irraa waan jiru deebinsiif deebi'a. Waan san jecha aartiin Oromootis dura waltajjiidha kan dalagaa turre jechuudha. Boodarraa ammoo taatu hawaasaa wajjin TVdhaan wal agarree fuula hawaasaa taanee jechuudha nuti kan hojjenne. San gubbaan ammoo kunuuti rabbiin galata haa galuu fi fiilima handaarii jiru kana gubbaratti hirmaanneeti dalagaa jirra. Irratti warri hirmaates dirreedhaarraa ni jiranii. Cinaan isaaniitis karaa warra shawaati jechuudha. Tamaarii kaampaasa Haramaayaati jechuudha. Barattoota kaampaasaati irra guddaan jechuudha. Nutis ammoo dirreedhaarraa nuti hanga xiqqaan takka dheenee hirmaannee jirra jechuudha fiilima kanarratti. Barreessaan barreeffama tokko ni barreessa. Taatonni argama iskiriptichaa kana bakka bu'uudhaan yeroo hojjetan kaameeraan yeroo suuraa waraabu abbaan sagaleedhaan immoo maayikii isaa qabateeti samitti fannisee akkaataa sagaleetti fuudhutu jira. Barreeffamni iskiriptii irratti barreeffamee akkaataa ittiin miidhagee fiilmatee hawaasaaf ittiin dhiyaatu yoonii fi ilaalle barreeffamni iskiriptichaa immoo akkaataan ittiin barreeffamu barreeffama handaarii keessaa kan fudhanne yoonii fi isinitti hime biqiltuun gammaddee yookaan gadditeeti hospitaala keessaa yeroo nuyi fi baatu Koket ammoo ala dhaabbattee yeroo isii eeydu mul'atti jira. Eegas booda yeroo wal harkanitti Kokeet akkana jetteeti jalqabdi jeete kan barreessu. Duba barreeffama kana miidheessanii mul'isuudhaaf abbaan kaameeraadha, kaameeraamaan, abbaan sagaleedhaatii fi akkasumatti illee taatootaatu isaan barbaachisa. Jara kana egaa barreeffama kana miidheessee gara fiilimaa kan jijjiiru. Duba haala kana waraabuudhaafis abbaa kaameeraadha. Nama bakka Kokeet bu'u kanaa fi sochii Kokeet guutuu fi iddoon ittiin guutu kunis barbaachisaa waan ta'eef ulaagaan kun yeroo guutamtetti haalli jiru immoo fiilima ta'ee gara hawaasaa akkatti dhiyaatutu jira. Waa takka wanni goone hin jiru yeroo teenya akkanuma gubne barannee maatii keenyatti boonnee biyya teenyatti moonnee biyya teenyaaf fayyaduu qabna. Biqiltuu maal si fakkaata? Wayi Kokeet har'a ammoo taatu gola tokko sirraa ka'ee jira. Haala na gammachiistee jirte jecha dila jechuu kee kanaan. Ani ammoo taatu har'a sirraa gammadeetiin jira. Afaan Oromoodhaa dagaagee lalisee bakka amma jiru kanarra gahuudhaaf wareegamni qaaliin kafalameeti jeenonni meeqa halaakamanii surriin meeqa dhakatti maragamtee marrimaan meeqa mukatti mammaramaniiti jiran. Afaan Oromoodhaa raadiyoodhaan akka dhagamu godhuudhaan alatti Oromoonni afaan isaaniitiin akka barreessan godhuudhaaf qubee afaan Oromoo laatiin irraa ergifachuudhaan kan uuman Dr. Sheekh Mahammad Rashaadi. Dr. Sheekh Mahammad Rashaad siyaasaadhaa fi saayinsiin, herreegaa fi argamni, diraamaa fi fiilimni, iskiriptii fi walaloon laafumatti barreeffamanii gara hawaasaa akka gaan kan godhan ta'uu isaaniitiin galanni keessan dacha dachaadhaan isin haa ga'u jennaani. Roga kanaan Dr. Sheekh Mahammad Rashaad yeroo ammaan tanaa qabbanti isa dho'uudhaa fi akka waan miilli isaa isa laamshahuudhaaf deemu waan ta'eef qabeenya kiyya kaniin qabaachaa turerraa qinii takka nyaachaadhaatiin qinii takka immoo guddina afaan Oromootiif jecha isaaniif kutuudhaaniin jiruu tiyya dabarse. Akka namootan birootti silaa biyya alaatti galee abbaa qabeenyaa ta'uu hin dandeenya ture. Qabeenyaanis dhaadachuu hin dadhabne ture. Fuulli namaa silaahuu azaabaatii kan saba isaatiin boonu, kan maalummaa namaatiin boonuu fi kan rabbitti amanu hundinuu dulloomuus miila kiyya haariyaan harkadhee tarkaanfachuudhaaf niyyaadhaan qaba jechuudhaan dhaamsa isaanii dhaamanii waan jiraniif hundi keenyaahuu isaan cinaa dhaabbachuudhaan isaan haa gargaarru jenna. Fiilmni tokko yeroo inni hojjetamutti intala dhiirti tokko gudeedu agarsiisuudhaaf yeroo fakkeessan akkana ta'e xiqqoo huccuu ta'e ol qabi kaameeraadhaan fudhanna harkaan harka isii qabiitii jabeessi jechuudhaan daayirekteertichi akkaataa itti himutu jira. Haala jiddu jidduutti mummuramee wawwaraabamuun yeroo fiilmni dhumetti wanta dhugaa fakkaatee yeroo nufi nu ga'u gadduun keenya hin oolu. Dhugaan jiru ammoo kana. Hojiin aartiidhaa hedduu rakkiftuudha. Bu'aa bahiin akkuma jirtutti taatee daandii gaariidhaan kanneen isin gargaaranoo inni jiranii hin jeeni. Keessattuu yuunivarsiitiin Haramaayaa hedduu nu gargaareera. Gama maallaqaanis ta'e hojiin kunis haala mijeessuudhaan hedduu nu gargaareera. Sanaan darbee abbootiin qabeenyaa Dirreedawaa keessa argamanis ilmaan Oromoo kan ta'an hedduu nu qarqaaraa jiru. Taatoonnis achi jiran kanaan dura televezyiinii dirree irratti diraamaa garaagaraa dalaganis nu keessa ta'anii waan sanas Dirreedawaatti kan hojjennu sana haala mijeessanii hojjetaadhuma jirra. Keessattuu hunduma hojii kanaaf warra nu cina hiriiranii hojjetaa jiran galateeffachuun barbaada wanti. Akkam argattan naannoo Hariiraa dhuftanii tasii kan hojjechaa jirtan Harargee keessa magaalaa Dirreedawaatti yeroo baay'ee deddeebi'aa turtanii akkasumatti illee artistoota garaagaraa kan asirraa fudhatanii jiran akkamitti isaan hojiin walii galtanii haala akkamiin wal taatanii biyyattii akkamitti fudhattanii jirtan? Kan si dhibu jechuudha. Artistoonnis ta'e kaanillee gaabbii wayii qabu jechuun waan kana guddisuu qabnaa jedhanii, even qarshiillee nuun gaafatan, ofuma isaanii kiisiidhaa baasanii bakka jirrutti dhufaniillee nu dubbisu. Ammallee hedduun barattoonnis ta'e kaffaltiillee ammas nu kaffalaa jedhanii namni mormanillee hin jiran. Kun jechuun quuqqaa jaraa keessaa waan ba'eef, waan sana dalaguu waan barbaadaniif natti fakkaata. Simannaan jaraas gaariidha. Warra Dirree Dawaas ta'e, Hararis ta'e, Harmaayaan taatonnis ta'e, namni afaan kanallee hin beekne fiilmii kana akka hojjetamu fedhii guddaa qaba. Kanaaf nu qarqaaraa jiru jechuudha. Hojiilee garaagaraa hojjechuudhaafis yaada qabda. Mee fuuldura maaliin seena? Gara fuulduraattis waa'ee tokkotu jira. Aartii uummata Oromoo guddisuudhaaf hundumtiyyuu irratti kakka'uun gaariidhaan jedhan. Barreessitoonni aartii Oromoo barreessanus haasaa bunarraa miti barreessuu kan qabnu. Afaan Oromoo akkuma afaan Amaariffaa, akkuma afaan Ingiliffaas, akkuma kabiroos jechuudha. Wordota adda addaa qaqqaba. Kanaafiyyuu deeply concentrated taane yoo barreessine haasaa bunarraa hin beeka namni keenya. Kanaafiyyuu akka namoonni keenya sun hin nuffannetti haasaa bunarraa sana barreessuu dhiisne, akkas jennee amma kan jirurraa kaasne waltaanee haa guddisnuudha kan hin jedhu tokkoon. Lammaffaa immoo rakkoon adda addaa jijjiru. Fakkeenyaaf ammatti kitaaba tokko magaalaa guddaadha jettee kan eegdu Itoophiyaa keessaa kitaabuma afaan Oromoo haala gahaa ta'een hin argattu. Kun ifaan rakkina jira. Kanarratti immoo barreessitoonni afaan Oromoo uummata Oromoo kan ta'an utuu itti kakka'anii barreessanii jedhan. Ka biraan immoo aartii saba tokko guddisuudhaaf saba tokko qofa osoo hin ta'in hundumtiyyuu akka waliigala biyyattiitti wal ta'ee seenaa darbe irraa ka'amee jechuudha. Seenaa darbe irraa ka'amee. Fakkeenyaaf uummanni Oromoo saboota kamii wajjinis jiraachaa ture. Seenaan sun akka asitti as ga'ee akka hin dogongorretti walumatti dhufeenyatti jechuudha, akka guutuu biyyattiitti hundumtiyyuu lammii kamirraayyuu ni eegama. Lammii kamirraayyuu ni eegama. Amma haala sochiiwwan kana keessa jiru otoo agarte saboonni kamiyyuu bakka amusing godhaniiti kan qarqaarsa nu gochaa jiran jechuudha. Hanga Dirreettis yoo deemte, hanga Harar, magaalaa Hararittis yoo deemte, sochiiwwan kana keessa jiran yoo ilaalte baay'ee bakka baay'ee baay'ee waan nama gammachiisudha. Handarii jechuun maal jechuudha? Handarii jechuun makoodii. Makoodii afaan Amaariffaatiin argaba ishee jedhamtu jechuudha. Asitti hadarii jedhu, Direedawaatti hamaamaa jedhamti. Gara Shawaatti immoo handarii jedhamti. Handariin hawaasaaf maali? Isin daawwitii maaliiti? Isheen daawwitii nageenyaati. Daawwitii nageenyaati kan isheen labsitu jechuudha. Innaa kanarraa ka'eenan ishee ta'a guutuu kan taate isatti moggaase maqaa kana jechuudha. Yuunivarsiitiin Haroomayaadhaa mana keessummaan ittiin keessummeessan yookaan immoo resource center kan jedhamutti hojjettoottan kana simachuudhaan iddoolee garaagaraa tan mooraa isaanii fayyamuudhaan, gara biraatiinis konkolaataa isaanii laachuudhaan isin cinaadha jirraa, abshir, wajjuman jirraa, taphachaa bullaa kan jedhanii ni fakkaatan. Gurratti mi'aawa yaa'an sagalee kee, cirracha bishaanii baay'inni jajjagee. Gurratti mi'aawa yaa'an sagalee kee, cirracha bishaanii baay'inni jajjagee. Kan rabbi dammaqsa wayitu wal. Fiilmni kun immoo waraabamuu eegalamee jira. Yeroo muraasa keessatti xumurameeti gara waltajjiidha yookaan gara hawaasaa kan dhufu ta'e jechuudha. Akka waliigalaatti mee maayii irratti jechuudha. Aartii afaan Oromootii guddisuudhaanis ta'e aartii birootiinis rogoo kanaan dargaggoonni garaagaraa, hawwan, abbootiin fi ijoolleen tattaafachaa jiranii, dhaamsa waliigalaa kan dhaamsa yoo jiraate. Ee, maal seete, yeroo baay'ee karaa gizee deemnus bakka hundarrattuu waan takka ka dubbatamutu jira hawaasa bira. Fiilmni afaan Oromoodha maaliif hin dalagamne? Fiilmni afaan Oromoo maaliif hin jirre? Fiilmni afaan Oromoo maaliif hanga ammaa tura? Waan jiru hawaasa keessa ni jira. Dubbii tana anis jechuudhaan ture duraan. Garuutu gaafa fiilmni eelaadhaa turre dhufe san gaafa saniin mirkaneeffadhe waan hundaa'u. Fiilmni afaan Oromoodhaa hojjetamuu hin dadhabne. Kan fiilma san laaluu fi akkasumas fiilma kana akka hojjetamuuf gargaarsa hin gumaachine waan jiruuf gaafa san kan jechaadhaa ture fiilmni afaan Oromoo maaliif hin hojjetamne gaafa fiilmni eelaa dhufe san maal laallee jennaani gaafuma siidhiidhaan been laalaa gaafa siidhiin beeku mana isaa koppii jira waan akkanaafaatu jira jechuudha. Duuba namni akkasii afaan guutuudhaan fiilmni afaan Oromoo maal hojjetamne gisee jiru waan hedduu nama qaanfachiisaati jechuudha. Kanaafuu dhugaan siin jaan fiilma kana wanni hojjenneef guddaan keessattuu ijoolleen dirree dhawaa artistoonni fiilmni afaan Oromoo hanga ammaa hin jiru hin hojjetamne gaafii joosan eeksi godhuudhaaf ni jira kunooti ammoo laalaa jechuudhaaf kan dalaguudhaaf gama keenyaan hanga ammaa tattaaffii godhaadhaa jirra. Hojiilee itti jirru daran cimsinee fiilma kanaaf yeroo kenninee fi dhugaan siin jaa galgala osoo hin rafne iskiriptii san dubbisaa osoo hin rafne hojjenneef hawaasa uummataa bira haa gahu fiilmni afaan Oromoo mee ittiin haa boonanii laalanii jechuudharraa kan ka'e fiilma kana dalagu jiru. Kanaafuu dhaamsi kiyya guddaan fiilmni kun hoggaanii fi xumuramee hundi isaanii daawwatanii fiilma kanarraa barnoota akka fudhatanii fi akkasumas nutiifis qooda akka nuu kaayan kana jechuudha dhaamsi kiyya kan hin dabarsuudha barbaadu. Dhaamsi an qabu maalidha jechuun aartii Oromoo guddisuuf ana yookaan si yookaan nama takka irratti qofa kan dhiisamu miti yookiin barreessaa yookiin daayireektara yookiin taatota maal maal jedhamee kan dhiisamu miti. Taalantiin ni jira, taalantii sanatti fayyadamee namni barreessuu danda'a, taatuu ta'uu danda'a. Garuu immoo rakkinni gama ispoonsaraatiin ispeeshaalii afaan Oromoo irratti baay'ee rakkoodha. Kadhattee boossee jilbatti kufteetti kan ispoonsara tokko argattu. Gama kaaniin yoo laalte immoo wal bira qabdee yeroo laaltu kan ispoonsara sinii goona jedhamanii afaan biraa kan gaafatamaa jiran hin jiru. Nuti immoo ilmaan Oromoo hedduudha. Baay'inaan baay'achuu qofa osoo hin ta'in quuqama qabaachuu qabna. An Oromoodha inni odeessuudhaan dhaadachuudhaan dura Oromoof maal godheen jira? Oromummaa koodhaan wanta narraa eegamu ba'eeraa'u jennee guddina aartii afaan Oromootiif gumaacha nurraa eegamu hundumaa gumaachuu qabna. Kanarra kan darbe immoo afaan Oromoo akkuma afaan kamiyyuu jechoota hedduu qaba. Akka biyya keenyaatti afaan olii jiran caalaayyuu loqoda garaagaraa jira. Afaan baay'ee waliin caalu ta'us garuu jechoota adda addaa argachuu dandeenya. Loqoda garaagaraa godinaalee adda addaa keessaa jechoota adda addaa argatta. San osoo barreessinee hin dhumu. Garuu barreeffamoonni jiran hojiiwwan nuti hojjetamaa jiran immoo xiqqoo ishee afaan Oromoo kan gadi buusanidha. San immoo balleessuuf kan nama tokkoof lama irratti dhiisamu osoo hin ta'in namni kamiyyuu osoo irratti jabaatee keenya. Dhaamsi kiyya hawaasaaf kan hin qabu nama aartii kanaaf jechuun nama dhaabbatu cinaa dhaabbachuu qabanidha. Malee akka namni dhukkuba qabutti quba nama yoo lallaatan fedhiis keessa jiru kanaatis if keessa deebisaa jira si keessatti ajjeesaa waan dhufanii jecha bakka bikka si qabanitti badii balleessitee namni takka si himaa yoo wanna si hanne hamilee yoo si hanne atillee bikka guddaa san gahuudhaaf waan hundi duuba si deebisu hin jiru beekte. Kanaafuu hawaasni jechuun waan qabuu fi wanna qabuun yaada qabuun yoo cinaa dhaabbate gama kiyyaan gaariidhaan jaa. Mee maayyitti obsituudha jennee haa yaadnu ati. Amman tana jechuudha. Kanaafuu bikka obsituu san bikka obbo Tufaa wajjin maamila kiyyaa bira beektee jettu san naaji. Qoqumaan si seenaa? Obbo Tufaa egaa sillee jeequun barbaadutti haa ta'u qarshan tamnaa hantu itti naa idaate galatoomii hin badin gaa'ee bakka kanaa olillee haasa'uu hin danda'u. Iddoo si galatoomfinna carraa gaarii jira. Haa isiniifillee. Hawaasaaf waan dhaamu jiraate namni fiilmii kana hin ilaalin hafe jechuudha. Jinnata waan dhabe natti fakkaata. Kanaafi musliima ta'u kiristaan eenyu ta'u fiilmii handarii qophaa'aa jiru kuni Inni biyya keessa jiru inni biyya bakkee jiru eessatti walitti bilbilee walitti dhaame haala isaa danda'ameen fiilmii kana dursee akka laalu jedhee dhaamsa koo dhaama. Ajaa'iba artiin afaan Oromoo uummanni ammaan dura jalqaban akkumaan duraan siimitti dhiisaniiti karaa biraa maqan. Hedduudha isaan lakkaa'ee siimuu hin danda'u. Hojii biraa hojii mootummaa keessa seenan dhiisan jechuudha. Jaalala artii waan hin qabuuf itti fufee isaan keessaa bahee yeroo har'aan tana sadarkaa amma jiru kana gahu jechuun ani hedduu na dhagahame gammachuu guddaan na dhagahame. Amma maal seetee tuuta keessa ijoolleen tiyaatira afaan Oromoon taphatu. Goofata illee hin dalagu, asoosama illee hin dalagu, waa takka hin dalagu. Akkanumatti taa'an maali maali akkana taa'uun amma yeroo takkaan dorgommii takka niin dorgoma jee ayyaanaaf gunni hin dorgoma jee araddaa sadeenuttuu nama dhalaan hin dhabe. Ogguus ana qofa qabaan jee namni. Kana jechuun kiyyaaf garuu dhiifama. Maaliin fedhe silaa tuuta keessatti tuutni adda addaa ni jira. Tuuta kana keessa hellee, shaggooyyee, wallee qofa osoo hin tahin diraamaa akkaataa itti baratan baratanii nuti illee cinaa dhaabbannee koottaa nu garsiisaa jechuudha. Wanni nuu qaban jechuudha. Ugguu agarru hunda yeroo hunda wallee wallee shaggooyyee shaggooyyee guutuu taphatan. Shaggooyyeen fakkeenyaaf 70% guutee diraamaan 30 yoo qabate gaarii tahan ja'a. Maaliif nu kun ni dulloomnaa ni duunaa biyyarraa bahu jira dhalootaaf akkana maaliif nu kana bikka keenya qabachuudhaaf gaariidha. Ijoolleen tuuta diraamaa baratanii tuuta tokko qofa isin hin jiru tuutni diree dhawaa guutumattu akka baratu saniin dhaamsadha. Biiroo waajjira sabquunnamtii tis haalaan hin galatoonfadha. Biiroon sabquunnamtii na guddise jechuun hin danda'amu. Sagantaa babbareedduu ayyaana asoon dalaguutiin dandeettiin tiyya bikki itti baatee taalantiin kiyya bikki itti ba'ee yoo jiraate biiroo sabquunnamtiiti. Oggayyuu biiroo sabquunnamtii ani haalaan hin galatoonfadha. Baay'ee hin galatoonfadha. Galatoomaa isinis. Haa kaanu aartii kana guddisuudhaaf haa kaanu wal haa jaallannu nageenya haa labsinu barreessitoota uummata Oromootiif immoo haasaa bunarraa hin barreessinu haasaa saayinsawaa haasaa kaalchara booddeedhaa dhufe wal qabsiisnee wal simanchiisnee kana walitti moolumatti qabaatti haa guddisnu ka jedhu kan hin dhaamsa dabarsadhu. Ergaan qabu fiilmiin kun yeroo dhiyootti uummatatti gadi bu'a. Uummanni suni aartii kooti jedhee invest gochuu. Invest gochuun jechuun mana sinimaas ta'ee siidiidhaan bitanii waan sana kun kan kooti aartii kooti. Kanan yoo godhe aartii koo nan guddisa kan jedhu of keessatti godhee akkuma duulaa duulee waan sana maaliif jennaan kana taansee kana caala akka kan hojjennu yoo maallaqa akkas kadhannee ta'uu hin qabu ofuma keenyaan hojjechuu qabna. Kanaaf waan sana akkuma duulaa waan sana duulee ilaaluu qabaa kan jedhudha ergaan koo jechuudha. Hojii addaa takka uumanii gara hawaasaa dhiyeessuudhaaf tattaaffiilee garaagaraatu barbaachisa. Fiilma Handaarii jedhamu kana gara hawaasaa dhiyeessuudhaaf tattaaffiinis godhamaati jirti. Waraana dhaqan faarsanii gala faarsanii akkuma jedhamutti fiilmni kun miidhagee tolee gara hawaasaa akka gahuu fi tattaaffiin isaanii galma geessee hawaasaas akka gammachiiftu gama keenyaan nuti hawwiin teenye tanaati. Isaaniinis jabaadhaatii waan gaarii gara hawaasaa dhiyeessuudhaaf tattaafadhaadha jennaani. Cirracha bishaanii baay'inni ejjechi kee jaameefiti jira. Jabeessaa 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 aadaa teessanis ejjechaadhaati. Abboottiin dhaamsa nutti dhaamaadhaa jiran dargaggoonni shamarran abboottiin fi hawwan iddoolee garaagaraatti aadaa jabeessuudhaan dargaggoonnis gara rogaalee muuziqaadhaatii fi artiilee diraamaa fi kan birootiinis afaan isaanii guddisuudhaaf tattaaffiin gosa biraati. Daawwattoota keenya turtii hanga ammaa nu wajjin gootaniif hedduu isin galatoomfanna. Milkeessaawwan beetin ture nagee bula.